Barboo ani xabiyaa kiyyarraa dhiira gabaabduun jaaladhu. Ani gaafaan gartee dura isa arkusanii nama dheera na fakkaattee naan jette. Allahu ya'lam, ati gaafa san kursiirra dhaabbattee yookiin buluuka gubbaa dhaabbatteeti isiin lafa teessee suuraa ta'e ilaalta fakkaatta garte. Yoo buluukarra dhaabbattee kursiirra dhaabbattee wal dheera dhugaadha. Garuu ammoo eegas isii bira dhuftee gabaabina keessi agartee duuba. Gaafa isiin akkana naan jettu dubbiin tun na keessa yayyaateetiin isiidhaa dubbii tana fardeeffattee haasoytu agarraan hogguma san tilifoona ol fuudhee nama gartee isii tana naaf haarsee na fuusise kana silkiitti godhee, qaadhimaan gartee tiyya ta'ati naa jaalattee anilleen akkasii daddafee gorsa kee fudhee manaan geeyadhe sun arra waan ajaa'ibaan naan jettee dafii na dhaqqabin jeen. Achii fiigaa dhufee bara kana naan jetti jeetiin itti hime, akkasi duba gaafa mee odeessi Khadijaa teenya naan jee. Khadijaa teenya jeen duuba. Akkami dubbiin tun dhugumaa jeen? Ee, dhugumaa, bara an xabimu xiyyaa dhiira gabaabdu numan fedhuu naan jette. Tunis takkuma duuba. Maali? Lakkii, xabimuuti yaafin hin feene. Tanuma rakkoon, ee tanuma. Duuba sababa intalti tuni waan kanarratti murattee jiraachuu sii kanaaf jecha haalli koonatti jijjiirame, jaalaltiniin dur qabulleen idduu teenyatti xiqqaachaa deemti. Mee waan kanarratti mala maal naa dhooytanii ija obboleessi keenya kun. Dubbiin deebisaadhaa yaa jara keenya, namallee ni rifachiifti, namallee ni kofalchiifti duuba. Ta duraatii waan nama ajaa'ibsiisu, irra guddoon rakkoo warra qilleensa gubbatti wal jaalatee suuraa wal filatu kunoo aaqibaan booddisiidha akkana jechuudha. Namni tokko suuraatti dhiisee wal bira dhufee, inninis dhaabbatee isiinis dhaabbatee, takkaa inni gattaa'ee isiin dhaabbatee, takkaa isiin teessee inni dhaabbatee yoo wallaalate, dheerinaa fi furdinaa fi qallinaa fi luuccaa fi waa cufaa wal arkaa jechuudha. Wani namni eega bultii ijaarratee walitti baanu walitti qubalaatee kana irrina qabda waliin jiru kun cuftinu waan suuraa dhaatti irkachuurraa waan argame jechuudha. Haa ta'u, mee akka gartee hayyoota dubbiitti hukmii shari'aa duratti illee haa dhiifnu. Mee akkuma nama sammuunsaa wal dalayduutti, wanni obboleettiin teenya jette tuni nama ni quubsiti. Hin quubsitu. Hin quubsitu, maaliif? Jarri kun guyyaa walitti dhuferraa wajjiis nyaate, wajjiis dhuge, wajjiis rafe, wal cinaa harkaas walirra kaayyate, dheerinaa fi gabaabinaas wal arge. Intalti tun bakka tana cufattu, bakka hirriibaatti, bakka nyaataatti, bakka dhugaatti, karaallee hojii deemuun ni malti, ganda keessallee ta'u. Haga kana cufti gabaabina isaa kana arkuu dhabuun, guyyaa keessaa lafaa kaatee gabaabina uzrii himachuun kuni maal nama agarsiisa? Ta duraati, obbolowwan gurbaanii fi intaltinis wanni jennu. Addunyaa tanarratti ilmi namaa bakkuma sadii qoodama: dheerumaa fi jiddu galeessumaa fi gabaabaa. Ammoo karaa cufattu warra gartee muuxannoo waan kanaa qabu keessatti dhalaanis gabaabduu jaalatan. Dhiirallee gabaaba jaalatan. Warra waan kana gartee muuxannootti qabu maaliif jaalatan jaa achi garagalaa gaafadha. Karaa cufattu. Ammoo deebisaan obboleessa keenyaa tan gartee dubbiin tuni isatti dhibde. Dhugaa dubbiidhaa rabbumaatu beeka. Ammoo waan gartee kana keessatti rakkinni kanaa waan nu mudataa jiruuf, waan kana keessatti 50% taatu muuxannoo waan itti qabnuuf jecha, gabaabinni kuni waa hedduutu irraa mul'ata. Tokko, gabaabina gartee meeshaa qabeenya dhaba keetiifis ni malti. Nabiin keenya akka jee alayhi salaatu wassalaam, gaaf tokko intalti takkatti dhufte. Isa akkanatti taa'u sahaabaa wajjin. Yaa ergamaa Rabbi jette, laal. Fooxaa siidhaa tagartee uffattee qabdu kana handaara sii qabdeeti. Jaarsa duraatiin adda yaaneetiin dhiyoo tana tokko heerume, kunoo wanni inni qabu meeshaansaa hanganaa, malli koo maali jette uummata akkanaan godhu. Yaa jara keenya, haqa fi himatuun, waan namarraa irrate himatuu, gurbaan himachuun intalti himachuun aybii miti. Wanni gartee rakkina guddaa fidu wal saalfachuun, dhugaa walitti himuu dhabuun, dhukkuba dhooyfachuun waan diigama fidurra. Akkasin nabiin Rabbii duuba intala tana deemi yaa baalagee hin jenneen laal. Us dubbii tana akkamitti dhalaan gartee dhiira gubbaa dhaabbattee waan kana jettiin hin jenneen. Maaliif? Jiruun wanni gartee irra dhaabbattu, intalti takka wanni kaatee gurbaa tokko heerumtuuf. Waan isiin barbaaddu abbaarraan arkattu, adeerarraa, obboleessarraa, ilmoorraan arkattu, alagaarraa malee. Tanaaf jecha arra isiin bultii jaartee fedhinnaan si yoon guutamni kaatee ala ba'uun laga biraa keessa galti jechuudha. Tanaaf jecha meeshaan isaalleen gabaabbachuun ni malti takka. Lammeessaa, harkisaa gabaabbachuu, bakiila tahuu, nama waa maallaqa jabeessuu ta'uufis ni malti lama. Sadeessaa, nama yaada gabaabbatu kajiruu tana akkatti wajjiin tarkaanfatan, nyaatee dhugee rafuu malee huma takka waan if duraan yaanne ta'uudhaafis ni malti. Duuba kanaa wajji yaa obboleessa. Namni siin duraa harka lafa jaraanillee taatu, namni dheeraan isii tana qaadhimuudhaaf illee ni malti duuba. Maaliif gabaabinni uzrii miti. Nabiin keenya illeen alayhi salaatu wassalaam beera isaanii keessaa Safiyyaa bintu Huyayy ibn Akhtab tadamiina Yahudaadha. Namni isiirra gabaabaa hin jiru. Beerri nabiilleen isii tana gabaabinaan arrabsaa turan duuba. Tanaafuu gabaabinni aybii miti, irrinallee naman godhu. Tanaaf jecha wanni sii dhaamnu gabaabinaan, obboleessa keenya. Yoo isiin haala kanaa ati takkaahuu waan qabduuf keessa deebitee deebisaa tanarraa gorsa fudhattee wal'aansan goone, intala hiiki takkatti. Hiikkaa takkatti hiiki. Laman jiin, takkassi hiike uma jiin. Takkittiin tun duuba baatii 3 qabdi. Baatii sadiin kana keessatti manarraa isin baasin. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna ya Rabbiin, manarraa hin baasin. Akka feetetti tottolfattee bareeffattees deemuu dandeessi. Garuu wajjin ciisin. Haga kana keessatti wallaansa Rabbiin ajaa'iba hikmaa hime, la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhaalika amraa jedhuuba. Hoggaan an takka hiikamee beeyte, intalti hoggaanii fi kophaasii ciiftee makaddaarra ciiftu quba lakkooyte if keessa deebitee murtii takka dhugaarra gahuun isiidha mamaa miti duuba. Baatii sadeen kana odoon dhumneen duratti odeessi ji'i gaafadhu ta dhugaadhaa duuba. Yoo waan kana keessatti waan si gammachiisu agarte, Rabbiin tana keessatti murtii lagartee gaarii godhee, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhaalika amra eega jee, jechi Rabbii dhugaadha, atuu Rabbiin si garsiisa duuba jijjiirama dhufu. Yoo isiin kanarratti hamurattu taate, gabaabinuma san ka bakka san jirtu taate, qulqulleessi. Qulqulleessiin duratti siin qulqulleessa, waaniin sitti baase san cufa eegana hiikaa barbaadde naa deebisi. Waan kee deemfadhuuti isii qulqulleessi. Ammoo ta isiirra caaltu si galee karaa cufaan ati man tana suuraa si jaalatteemi, wanni bakka tana keessatti sirraa irratti ta'ati laallatiin diin akka ta'e beeki duuba. Namoonni suuraan dagaman kagartee karaa diin hin laalle cufti aaqibaan booddi isaanii akkana duuba. Tanaaf jecha akkarra caalu Rabbiin si haa filuu siin jenna, obboleessa keenya. Gaafin itti aantu akka jettu, obboleettii teenya takka. Rabbi kiyya hadheetiin nama tokko gartee kana jaalatu kaniin jaaladhu naa kennee jette. Mee dhaggeeffadhaa jara keenya gaafitan. Rakkoon ammoo naaf isa jidduu jiru waan bultii ijaaruun duratti namaa mul'anne, eega bultii ijaaran malee. Duuba maali suni? Rakkoon tiyya jette obboleettiin. Anin kun nama carraaqu, duuba mindaan fudhadhaa jette. Rakkoon keenya bakkitti irra uumamte maallaqa jette. Waan gartee ani fidu kana murtiitti godhuufidha jette. Ammoo waan san gaafaan arki ittuma dhiiseetiin, mee afaanumaaf ja'amee ittuma dhiisi. Ani horii isaatii mi kanin kennaa jiru, horiin dalagaa jiru waan kiyya. Mee dhiirtii tun akkanumatti waan feete dhugaa feete dudubbatti jeetiin dantaa dhabe. Isaa dubbii tana fardeeffatu agarraaniin barboo ani waaniin arkadhu haraan geessuun qabu, haadha abbaa kiyya qofaan itti gargaaraan jeen. Hayi, horuma kanaa hogga fudhatte kana jettee nama tokkoon ergiin siin hin jenne. Hay, akkas taatu dogongoree waliittiin deebi'u bar, ammoo maallaquma sanuhu awwarra keenya bar liqiin ergeefi. Mee jara keenya dubbii tana dhaggeeffadhaa, Rabbi sodaadhaa, dhiira dhalaan. Bar maallaquma sanu amman dalti tun bar ammallee isuma gammachiisaa jirti. Bar maallaquma sanu awwarra keenya liqiin ergeefi. Haa, akkas taate, maallaqa kana yoo warri keessan hin deebifne rakkoo guddoo isaan mudata. Aboo, kana taatu gaa an haadha abbaa kiyyaan maallaqa kiyyan naa kennaa waan jiruun. Yoo maallaqa kana hin deebifne siin hiikaa, mee dhaggeeffadhaa gowwaa. Bar maallaqni kun waan isin carraaqxee fidduu beekadhaa jara keenya. Amma kun jaahilli kana. Intala tana ka magaalaa dhaqee guyyaa sabtii fi alhadaa isiniina maallaqaan bitee akka beeyladaatti. Isin carraaqxee dhufuun halaalsiitiin ittiin dhagayamtu. Duuba malli maali? Malli kiyyamee naadhawaa jettu obboleettiin. Maal sii dhoyna duuba? Anin tuni akkaaniin jaarsa koo kana jaaladha. Isaa wal dhabuu hin fedhu. Yoomni kun na hiike. Aniin kun sababaa kanaan dhalaa gartee adaaba seenu ajaja jaarsaa didee seenu san keeysaniin gala. Tanaaf jecha karaa kaniinis yooniifin gartee fedhinnaa isaa jala goree warra keenya kanas garaa madeeyse bakka tanaafis rakkoon nin qaba. Garuutu ani immoo isaniin jaaladha, bultii tiyya diigamuu hin fedhu, mee mala naa dhawa jetti. Yaa obboleettii teenya takkaahu intala teenya, wanni rabbii keenya kadhatanii irraan dhabne kadhannu takka teetii ta jaarsa jaalattu, ta bultii jaalattu, ta bultiin waa hundarra bultii tiyyaan natti aana, qabeenyi warra keenyaa, manni warra keenyaa mana kiyyaa mitii ta beeytu takka teeti rabbii haa guddisu. Ammoo yeruma takkallee hamma dandeessutti waan abbaa mana keetii gammachiisu hojjechuun waan rabbiin sirraa jaalatu beekadhu. Waan rabbiin jibbu keessatti jaarsa kee gammachiisuun haram calla. Laa xaa'ata limakhluuqin fi macsiyatillah. Ilmi namaa tokko dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u rabbi laal rabbi dallansiisee ilma namaan gammachiisu gammachuu namaa barbaaduuf jecha. Ati waan rabbiin jibbu keessatti yoo taate, laal, waan rabbiin jibbu keessatti yoo kaatee jaarsa kee xa'aa gootee hayyama goote, waan inni siin jiru rabbi dallansiiftee abbaa mana keetii gammachiiftee beekadhu. Ati gaafa an haadha abbaa kiyya hin muru jettu, haadha abbaa kee muruun sirratti haraami. Haadha abbaa kee muruun sirratti haraami. Kun ifiifuu jaahila jaahilaa oliiti. Sa'ati odoonii fi gartee warra keessan hin dhaqin jetteeni. Warra keessan gargaarin odoo jetteeni maal siin jedha namtichi kun? Atummaan na gaafattu malee ani jaartii teeti, warra keessan waan gargaarii yoo jetteen maal siin jedha? Sii kun ni mala yeroo sanitti. Xayyib, atiin tuni hoo akkasatti haadha abbaa qabda. Haadha abbaa kee gargaaruudhaaf waan keetii mirga hin qabdu. Mirga guutuu qabda dhibbarra dhibbatti. Yoo horiin inni si kenne horii isaa ta'e dhugu asirratti haraam. Ammoo waan kee keessatti inni mala godhahuu hin danda'u. Wallaalaan akkanaa kun cuftinuu mee ifaa beekanii dhaamsa dabarsinaaf. Yaa obbali, wanni siin jennu ta duraati. Ati gaafuma jaarsa kee kana jaalattu, waan jaalatteef rabbii tokkichaa beeka, shanyummaa fi gosummaa fi bareedinaa fi koorsi waan ta'e rabbiitu beeka duuba. Namni hoggaanii fi karaa cufa jaalatee karaa diin achi qabee xarafa dhiise kunu akkanaatu na mudata. Namtichi kun odoo diin irraa diqqollee murtii qabaate, wallaahi warra keeysan sin mursiisu. Maaliif? Rabbiin ni abaare. Rabbiin والذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، ربي ni abaare. Nama gartee haadha abbaa fi haadha abbaa jaartii rahima fi muru rabbiin ni abaare. Abadan, namtichi kun odoo diin irraa dhandhama qabaate, haadha abbaa kee jidduutti kan murtiin jibbansi uumamu hin jaalattu jechuudha. Ammaati wani dhaamnuuf ta duraati gurbaa kanaaf, yaa namticha kanaadha. Yaa nama rabbiin intala kanaa raaziyaa kenneef, laal hajaa laal jaalalateetiif intalti tun haadha abbaa waan gargaarte liqiin itti kenne kajettu, kasi jaalachiiftee haadha abbaa si dallansiisaa jirtu, odoo dubbiin tun bira geeyse. Ammoo takka beeki, karuma ta'enu yoo rabbiin intala tana harka keetii baase, yoo ati haaqan godhanne taate, dhalaa akkana rabbi si harka haa baasu. Yoo ati rabbii shakkaruu taate, intala tana haqa siidhaa rabbi si haa agarsiisu. Ammoo yoo intalti tun si harkaa baate, laal, akka gartee ta mudhii hidhattee waan jiruu keessatti ati takkaan arkin si agarsiiftu, ta ibidda keeysu, ta bishaan owwaa sitti nayxu akkasi dhuftu beeki duuba, ta rabbiin sodaanne. Maaliif? Namni tokko gartee hoggaa intala takka kafre, ta boodaan dhuftu waan gaariin sein. Tanaaf jecha rabbii tokkicha si uume sodaadhu. Obbalii, ati immoo wanni siif dhaamu.